Nambele. Akan si jaalladhu beekta miti? Beeka. Takka nan deebi'a ishee. Irriboo caalaa wanti nama gaddisiisu hin jiru. Turi maal taateetati? Nambele. Naman jaalladhu su dhabeera. Jireenyis natti hadhaa'eera. Kottu. Mana keenya deemnee waan nyaatamu siif kennaa. Adaraa kee maaloo? Qilatoomi inni rakkoon qabu. Waan tokko na gargaarta? Eeyyeen sin gargaaraa natti himi. Kanaan koo konkolaataa kana keessa jirti. Qabdee nan geessitu. Garuu maaliif ofuma kee hin deemne ati? Beellis narra bubbuleera. Na dhukkubaas jira. Danda'een deemuu dadhabe. Kanaaf hin si rakkisee dhiifamu. Naabani takka. Amarra maallaqa baay'ee barbaachisa. Kanaaf malee eeyyee mudaa tokko iyyuu hin qabdu. Gammadeera. Hiyyummaan immoo fixeensa ganamaati. Hin darbiti. Deemee Hin ajjeesina. Asumaan dura asin ta'a. hin dhiphatiin asuma taa'i. Tole. Harmee. Oo ilmoo koo. Anaa nyaatu. Ilmoo dhiiraa. Haadha malee kan rakkoo namaa hubatu hin jiru. Nyaadhu tolee harmee wajjin suuqii geenye deebina. Tole. Maaloo mucichi nama gaddisiisa harmee. Waan asiniin jedhee bifa barbaadame haala barbaadametti sa'aatii jedhametti raawwadhaa. Isa booda na qunnama. Tole raawwanni kaanii si bilbila. Kati kana maddu asii nyaachisa. Yoo na ajjeestan rakkina koorraan boqodha. Malee qabeenya irraan du'a jedhee yaadda hin qabu. Ani hiyyeessadha. Homaa hamaas irratti yaaduu illee hin danda'u. Qaba afaan kee nama guddaa wajjin qabatii qabatu akkas hin seene. Isin lubbuu baastanii qarshii muraasa argattu. Dhiisaa nama yakka hin qabne ajjeesina. Harka keessan keessa barbaadama. Achi olli gorsaa jirti ergama keenya raawwannu. Ta'uu qaba. Namni namni tokko gahaa ture. Waan isinitti fakkaate godhaa. Garuu kaleessa keessan gaabbaa, har'a keessan jibbaa, boriif sabdi malee taatu. Isa! Maal taatan isin? Maal isin godhe? Maal isinitti balleessee natti himaa? Wanti kun sababa kee ta'uu isaa ni beektaa? Dhugaa waaqayyoodhaan wanta beeku tokko iyyuu hin qaba. Maaloo daraa keessan maaluma koo kana ilaalatti isaa deemaa obboleettii qabdanii. Hin deemnaa kottaa. Abreekoo maal godhi siin jedhu sammuu maaliitu siinsi miidhuudhaaf harka ol fudhata. Balleessaa biraan qabu. Sababni miidhama koo waa kee akka ta'e amanuuf shakkii qabu. Seeraanfachuuf fiidheerra gaheera. Nagaa Anadiis si biraas wanta barbaade tokko iyyuu naaf guutaan jiru. Onneen koo immoo nama tokko cina jirti. Kanaaf iyyuu hin dandeenye nagaa. Ati faayidaaf akkanatti dhiyaattee baay'isee amanuu baadhus shakkeera. Dhugaa waan as jaalladhuuf dogoggorri kanatti mul'anne. Turii kee akkas irraa miicceessu qulqulleessee fi hiyyummaa kee kana biratti nagattee hin irraanfatiin. Galatoomi. Ani takkatti na arrabsituuf haala siif mijeesse. Garuu ati maal goote cubboo bireen na qabate. Abiree baga gammaddi. Maal? Kanoon gurbichaa wajjin wal lolteerti. Anaan kun nan gammachiisu. Maaltu si gammachiisa ree? Dachee kanarraa wanti na gammachiisu naanii du'a qofaadha. Isheef jettee akkas taate hin dagatte moo akkas jaallattu satti maa turte? Innis deem jedheeraan. Akkana jaallattu satti maa turte? Een itti maa turte? Kunnoo dhufaa jirti. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make Sitti meen tureem kanu. Orma akkasii miidhu. An akkan si mararfadhu. Garaan koo akkasiif roora'u. Ati garuu gantuu taate. Abreeko jaalalli dhugaan falmataadha. Ituun beekiin miira kee ibsatta gaafa jaallattu. Kanaaf
Iyya dubartii ulfaatu mana kee jaajjisee dhaabe. Qofummaan jireenyaaf mijachuu baatus daandii dhiibbaa hin qabneedha. Kun bosona keessadha. Bakka taa'uuf namaa mijatu miti. Isayyuu qofaa keeti. Ijoolleen garaan ishee qulqulluudha. Akka warra kaanii hamaa namaaf hin yaaddu. Waanan sitti himadhu yoo na gargaaruu baattes rakkina koo hunduma isaa sitti nan hima. Ansin beeku garuu nama rakkate fakkaata gaafan si ilaalu. Si bira darbuun dadhabe. Namoota humnaanis ta'e qabeenyaan bakka koo dhaabbachuun hin malleeftu na miidhaa jira. Baqataa ta'e lubbuu koo oolfachuun barbaade. Namaaf bineensi akkamittii walitti madaqee ta'a. Maal immoo nyaatta? Si fudhee galuufis mana namaan ta'a. Kun immoo lubbuu kee oolfachuun ta'u. Isa wallaalee miti. Warra godoo dhayyee isaanii ganii gamootti ni ijaarrata. Imimmaan nama qulqulluu albuuda godhanii fayyadaman harkatti duuru. Addanatti du'uu koo naaf wayya. Achuma dhaabadhaa. Akka waan dhokatee yerootti sanni yaalaa jiru sin hin dhibu. Hordofamaa akka jiru hin beeku mini man. Ayi gowwaa. Har'a guyyaan du'a kee dabii akka kee maddu yoo dandeessa. Tolee egaa yoo wanti nyaatamu mana jiraate immoo laaleen sii fida. Guddadhu xinnoo ko ijaamtoon sin arge. Sin eegaa dhaqee kottu. Biraa deemtetti kottaan dhannaa. Dhokattee duuteetta gaama. Addan ammoo maaltu sin fide? Isa na ajjeesuuf amma kana dhamaatantu na dhibaa jira. Yeroo keessan baay'ee qisaasessaa jirtu. Dhugumayyuu jette amma kanatti fudhachuun qabu ture. Harri kee guyyaa dhumaati. Maallaqaaf ciminaan qabu har'an sitti agarsiisa. Ija guuttee haasofta. Dhiiga ilmaan aabboof aayyootu. Iyya dubartii ulfaatu mana kee jaajjisee dhaabe. Malee karaa sirrii waan argatte tokkoyyuu hin qabdu. Dhugaa himaa du'uun naaf kabaja kooti. Achitti fixaafi. Ayi maaloonnoo hiyyeessadha. Isa jeestanii maal argattu? Deema maddana sinuu si waraanaan. Maalirraa barbaadan maal isiniif godhu? Akka du'utti onni irra waraani. Fittanii? Kottaa aduutu hin deemna.